والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. تفسير سورة الفرقان وهي مكية. تفسير سورة فرقان يا رب. سورة مكة رسول الرب عليه الصلاة والسلام. حال نبيين مكة جرون كأن مدينة هجران بهن رب تيرا، والله أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. يقول تعالى حامدا لنفسه الكريم. هني يلقبني سورة تناتيوني دبتا. الله نسبيت فارسو على ما نزله على رسوله الكريم من القرآن العظيم. قرآن إرجما إساء الفاتا أنا الرب سرت فارسو، كما قال تعالى: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، إلى آخر الآيات. تبارك خير ساهد ما تجد، وهو تفاعل. تبارك وهو تفاعل من البركة المستقرة الثابتة الدائمة. تبارك خير إساء دنسان إساء إن قبروت إساء تقد بوس ما تجد. الذي ربي نزل بوسسا الفرقان، كتاب فرقان جدام، كتاب أبقى في درة الدام باسسا كبوس على عبده قبر الكيساء نبي محمد الرد عليه الصلاة والسلام. ربي كان خير نساء خيران نساء فإني قبروت التين طلع أوش أقرأ قبروت إساء قد بوس هدوما تيجتي ليكون. واني ربين كتابك قبل كتاب ربو سيف ما ليكون أكته قبل كتاب محمد كن عليه الصلاة والسلام للعالمين أممتوتا نذيرا صداتسا، فأممتوتا مرا صداتس كقرس كدنين كوان أفاجر ثاني إير وكته الله من ربه جل وعلا. نزل يجنكن أنزل الجنة نزل فعل من التكرر والتكثر كوقت هدوبوس. قرآن نريئك التوراة جملة واحدة وقت تكت منبون أدام كتاميت أنا هدوك ست رسول الرجل فمي عليه الصلاة والسلام. أنا هجم كيستي كيف من القرآن نبوي نبي رتيجن أيه مكة سنة كدسته بؤاسر مدينة سنة كدام هجم جرن نزلن كن كنك الناجين أكا صورات جملة واحدة وقتما تكم بونه كأدام كفتي بوس وقت هدو نزل، أي فعل من التكرر والتكثر، لأن الكتب المتقدمة كتاب أسندرات أنبيوت أسندرات رتبوت كانت تنزل جملة واحدة وتتكبوت، والقرآن نزل منجما مفرقا مفصلا آيات بعد آيات. قرآن يمو أدام ببافما هالتهين وقاد قدمي سدي كيسة نبي رتبه عليه الصلاة والسلام. آية آية، أحكام أحكاما، سورة سورة. وهذا أشد وأبلغ وأشد اعتناء بمن أنزل عليه. تبارك خير نساء الأمات فإني قبروت إساء قبوبوس. الذي تبارك كان معنى تعالى ألته إني والرئيس فسروا الليج. الذي الله نزل بوتسا الفرقان كتاب أجأ في درع الدامباس كان كبوت على عبده. Gabricha isaa Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaam. Rabbii kana khayriin isaa ta inni gabroota isaa irratti buuse heddummaatu. Liyakuuna, akka gabrichi isaa nabi Muhammadiin kun ta'uuf yoonni Rabbi irra buuseef, lilcaalamiin, uumamtoota maraaf, nadhiiraa, sodaachisaa akka ta'uuf. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. Caalamtoota ergame nabi Muhammad alayhi الصلاة والسلام. Gosa isaa calla'aa miti, ammas gartee banii Aadam calla'aa miti, jinni illee ergame. Ergamni isaa jinnii mara dhaqqabe. Jinni dhufee irraa qara, ahkaama Rabbi isaan erge itti geessa nabiyyiin alayhi الصلاة والسلام. Haga malaa'ikattuu ergame jedhan. Malaa'ika itti isa erguun wahitti isaan ajajee wahirraa dhoowwaallee adoon tahin Rabbitu beeka. Akkuma gartee ergamni isaa kun uumamtoota maraa qixxisee kabajaa argatuuf jedhan. والله أعلم. على عبده، هذه صفة مدح، هذه صفة مدح. Kuni sifa faaruu gabricha kiyya Rabbiin isaan jechuun yookaan namaan jechuun sifa faaruu jedhan. Yoo namni gabricha kiyya siin jedhe hoo faaruu moo arrab? Arrab. Rabbii gabricha tahuun faaruu gurguddoo. Ammoo gabroota isaa ta dhugaa Rabbi nu haa godhu. Kuni sifa faaruu jedhan, abdii kiyya isaan jechuun. وثناء لأنه أضافه إلى عبوديته كما وصفه بها في أشرف أحواله، وهي ليلة الإسراء، فقال: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا، الآية. Akka gartee siniin achitti illee jedheen. وكما وصفه بذلك في مقام الدعوة إليه، وأنه لما قام أيه عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. الله جل وعلا gabricha kiyya Rabbi namaan jechuun sifa faaruu jedha. Gabrummama Rabbii sanuu, Rabbii gabra ta'uu sanuu adoo argatte waan qaalii namni itti bahuu hin dandeenye bar. Akkana moo akkana? Wallaahi akkas. Gabroota isaata dhugaa Rabbi nu haa taa'isu wallahi. وكذلك akkuma san ammallee الله جل وعلا وصفه عند إنزال الكتاب عليه ونزول الملك إليه، فقال: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. كناي هكذا يقول الله تبارك وتعالى. رب ورب من هاتاي الذي له ملك السماوات والأرض. الله سنو الذي إسا له إسا أفته إسا أفته ملك السماوات والأرض، mootummaan samaawat torbaniitiif ka lafa torbanii ka isa calla'aaf ta'e san, ka gabricha isaa irratti kitaaba buuse kun. ولم يتخذ ولدا، ولم يتخذ kan taasifatin Allahuun kun ولدا, ilmoo kan taasifatin. Warri ilmoo qaba Rabbiin jedhee ilmoo isatti irkisullee dogoggoroo kijiboo. Warri sun Yahudaan عزير ابن الله, Cuzayri ilma Rabbiiti jettiimi. Wallaahi in kijib. Nasaaraalleen المسيح ابن الله, Ciisaan yookaa Iyyasuus ilma Waaqaa jettiimi. In kijib. Rabbiin ilman qabu wallah. Mushriktoonni awaamtonni Arabaallee الملائكة بنات الله, malaa'ikni dubra Rabbiiti, intala jinnii fuudhee intala jinnii irraa dhaleetti awaamtota Arabaatu jedha. Nama Rabbitti amanin afaan isaa womaan sodaatu jara. Akkanama akkanaan marti isaaniitu kijibo wallah. Rabbii keenya sittin isa beeynuun maal? ولم يتخذ ولدا. قل هو الله أحد أيه الله الصمد لم يلد, in dhalelle waa takka, farcii dameen qabu jechuu waan gara ilmoo. ولم يولد, in dhalamnelle, haadha abbaalleen qabu jechuu, farciin qabu, asliin qabu, gosan qabu, adda jiraataadha inni. Akkanatti isa beekuun nurratti waajiba yaa muslimtoota, akka inni if himetti, ka ergamtoonni isaa isa himanitti akkanatti isa beekan malee akka aqliin teenan dura qabduu miti. Rabbi warra gorfamu nu haa taa'isu. Alladii Allahun sunuu lahu ka isa callaaf ta'e mulku mootummaan assamaawaati wal ard samaa torbaniitiif dachii torbanii walam yattakhidh kan taasifatin inni hin taasifanne waladaa ilmoo warri ilmoo isatti irkisu martuu kijibo ilmoo gartee siniin ka an fakkeenyaaf banii aadam biratti ilmoo argatuun nu biratti yookaan nuuf faaru akkanuma akkanaa miti maaliif gaafa duune bakka teenna buuti nu dhaalti gaafa dulloomne ka rakkanne harka nu qabdi gurmuu nuu taati nuuf faaru ilma argatuun kanaaf itti hajamnaa miti inni kana kanatu isa dhaqqabaa ilmootti hajama tokkollee isan dhaqqaban irraa ghaniyyi wallah Allahu khaaliqu kulli shay wanni martuu ta isa malee jirtu uumamtu isatu uume inni ka waa uumu wanni tun uumamtu akkana fahamuu qabna inshaa Allah walam yakun lahu ka isaaf hin ta'in shariikun waa helli fil mulki mootummaa isaa keessatti walam yakun lahu Allahu kanaaf hin taane shariikun waa helli isaan taane fil mulki mootummaa isaa keessatti wallah ka isa wajjiin lafaaf samaawaata waan hedduu tana jiraatti moohee isa wajjiin dalagaa oofu waa gara gaggalchu tokkon argama ambiyoonni illee isatti waa helooman warri achii gadii owliyoonni illee nam tokko wallahi adda dalaga rabbiin jalla wacalaa وخلق كل شيء uumee jira inni waa cufaafuu وخلق اللهun uumee jira jalla wacalaa كل شيء waan maraahuu uumee فقدره تقديرا فقدره isa qopheesse يعني هيأه تهيئة فقدره waan uume kana ni qopheesse taqdiiraa qopheessitii uumeet waan isaan malu waan inni irraa duroomuu hin dandeenyetti qajeelche waan maraa Allahun jalla wacalaa كل شيء مما سواه مخلوق مربوب وهو خالق كل شيء وربه ومليكه وإلهه وكل شيء تحت قهره وتدبيره وتسخيره وتقديره وخلق أوميجر الله كل شيء وشوفه أوميجر نلّي dalagaa nu dalagnullee isatu uume akkanuma akkanaan dalagaa ta'e nama ta akka gartee siniin kaahoo ibaadaa isa gabbaruu tahii ta akka dalagaa duniyaa tahi qonna qotannee bullu kana nigdii nagadannee bullu mana ijaarree maal taanee dalagaa kana nutu uumatamoo isan nu uumeen ban akkam jettan rabbitu nu uumee dalagaa ebalu dalagaa wahii uumattee ati walii jechuu hadiif nure yaal waa uumate homaa waa uumatuu hin danda'u dalagaallee rabbiin nullee rabbitu uume dalagaa teennallee rabbitu uume wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun nullee dalagaa teennallee isatu nu uume rabbiin rabbi warra waa fahamu nu haa taasisu dalagaa wahii rabbi sii razzaqee jedha afaan nama rabbitti namanin haasa'u naasa'inaa jala dalagaa wahii waan irraa jiraattu rabbi sii razzaqe homaa rabbi sii baase afaan dadansan gaggaariin osoo jiru afaan biyya isaanii haasa'ina kun warra rabbitti namanin ka rabbi iyyuu hin beeku dalagaa wahii uumattee ilma uumattee ka'ee dhufaa jira laa ilaaha illa allah rabbi nu haa qajeelchu afaan kennallee rabbi haa qajeelchu هكذا يقول الله تبارك وتعالى فقدره تقديرا فقدره نقبته تقديرا قبته في مخلوقات مراء نت waan isiin itti fayyadatu ka isiin irraa duroomuu hin dandeenyetti qajeelche Allahun jalla wacalaa هكذا يقول الله تبارك وتعالى ربي ورتين قرق ابن عتاي يقول الله جل جلاله وعظم سلطان واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. كان مام ترتيب يخبر تعالى عن جهل المشركين ولا مشركتوتا ور ربي التواواه لهم تكون أك إسان ولا ورهمان بيك نتهن كان مهم ربي آتنا كذا في اتخاذهم آلهة من دون الله الخالق لكل شيء المالك لأذمة الأمور الذي ما شاء كان وما لم يشاء لم يكن. ومع هذا عبدوا معه من الأصنام ما لم يقدر على خلق جناح بعوضة، بل هم مخلوقون لا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا، فكيف يملكون لعابديهم؟ واتخذوا taasifatan godhatan mushriktoon من دونه غير rabbii irraa fakkii rabbii gaditti آلهة gabbaramtuuwwan godhatan. Dhakaarraa godhadhu, kuun mukarraa godhadhu, kun shayxaan, kun qabrii. واتخذوا taasifatan mushriktoonni من دونه allahu gaditti آلهة gabbaramtuu godhatan. لا يخلقون gabbaramtuun isaan godhatan sun لا يخلقون kan uumne شيئا waa takka، وهم يخلقون isaanuu uumamoo ka tayan waa uumuu dhiisi. Waan akkasii gabbaramtuu taasifatan jee allahun. لا يخلقون kan uumne شيئا waa takka, koola bookee takka waan achii gadii kan uumne, waan akkasii rabbiin taasifatan. وهم يخلقون waa uumuu dhiisii isaanuu uumamoo ka tahan warri mushriktoonni rabbiin godhatu kun. ولا يملكون harkaan qaban hin fuudhan لأنفسهم lubbuu ifiitiifu wanni isaan gabbaran sun ضرا أي دفع ضر rakkoo isirraa deebisuu fi ولا نفعا faayidaa yookaa bu'aa ifii fidu hin dandayan. Jara isaan gabbartee fiduun haa taa'u, nasbee ifiitiifu waa godhuu hin dandayan. Waan akkanaa rabbi jettee nu shaffaati, guyyaa qiyaamaa rabbitti nu dhiyeessi, nu duroomsi, deega nu baasu, dhibee dhukkuba nu fayyisi, aduwwii nurraa deebisi jettee waan akkanaa godhattee bira tetteetii dubbadhaa. Yaa rabbi, namni akkanaa jaahila moo jaahila macarra irraa dhumaati jechuun wallaala. Rabbi warra akkasii nun taayisin. Haala sana keessatti maal nu odeessa rabbiin? Mushriktoonni warri isa wajjii waa gabbaru yookaan isa dhiisee waan biraa gabbaru kun irraa gartee irraa gad tahu. Wallaala keessatti wanni haga isaanii wallaaluu hin jiru. ولا يملكون warra harkaan qabne kan mallak لأنفسهم lubbuu isaaniitiifuu ضرا rakkoo ofirraa deebisuuf ولا نفعا bu'aa nasbee ifiitii fiduu warra hin dandeenye isaanii fiduu, warra gabbaru kanaa fiduu dhiisi warra akkasii godhatan. ولا يملكون ammas ka harkaan qabne warri isaan godhatan sun موتا du'a yookaan waa ajjeesu ولا حياة waan du'e gartee jireessu ولا نشورا kaasu ka harkaan qabne kan dandeenye waan akkasii godhatanii jedha allahu جل وعلا. ليس لهم من ذلك شيء، بل ذلك كله مرجعه إلى الله الذي يحيي ويميت، وهو الذي يعيد الخلائق يوم القيامة أولهم وآخرهم، ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إلى آخر الآية. واتخذوا godhatan mushriktoon. Yaa ummata nabi Muhammad, caqasa, warra tawxiidaa caqasa, rabbi warra fayyadamu nu haa taasisu. واتخذوا godhatan mushriktoonni من دونه rabbii gadi yookaan rabbiin malee آلهة gabbaramtuu taasifatan. لا يخلقون شيئا waa takka uumuu kan dandeenye warri isaan rabbiin godhatan sun، وهم يخلقون isaanuu uumamoo ka ta'an, dhagaa ta'i, muka ta'i, rabbitu isa uumire, waan biraallee haa ta'u. ولا يملكون harkaan qabne لأنفسهم nasbee isiitiifuu warri mushriktoonni gabbaran sun ضرا rakkoo isirraa deebisuuf ولا نفعا bu'aa isii buutuullee ka harkaan qabne warra isaan gabbaree buutuu dhiisu. ولا يملكون موتا ammas ka harkaan qabne موتا يعني إماتة nam tokko ajjeesuu ولا حياة jireessuu ولا نشورا kaasuu waa takka hin dandeenye waan akkasii godhatanii bira tatta'anii hubadha. Jahliin isaanii, wallaalli isaanii asiin isaan baate. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. Rabbi warra waa fahmu nu haa taasisu. Kana jedha allahu جل وعلا. يقول الله تبارك وتعالى: وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. يقول تعالى مخبرا عن سخافة عقول الجهلة من الكفار: وقال الذين كفروا، وقال jedhan الذين كفروا kaafirtoon، إن هذا أي ما هذا القرآن qur'aanni kun hin taane jedhan. إن هذا qur'aanni kun hin taane إلا إفك kijiba malee waan biraan taane jedhan. Mushriktoota jedhu. افتراه ka Muhammad if biraa kaase, ifirraa uume، وأعانه ka Muhammadii kanaa gargaare، عليه qur'aana kana fiduu irratti، قوم آخرون tuutti bira. Isatu ofirraa kaase, ummanni biraallee isaa gargaaree ta'anii wal mari'atanii akkasii if biraa kaasan malee Rabbi irraan dhufnee Qur'aanni kun jedhan. Mushriktoota akkanaata. Faqad jaa'uu, aboo dhufanii jiran yookaa dalaganii jiran, zulma, miidhaa guddoo, wazuuraa, kijiba guddaa dalagan kanaan dhufanii jiranii jedha Allahu jalla wa'alaa. وأعانه عليه قوم آخرون، أي واستعان على جمعه بقوم آخرين. فقد جاءوا ظلما وزورا، فقد افتروا هم قولا باطلا وهم يعلمون أنه باطل ويعرفون كذب أنفسهم فيما زعموه. وقال الذين كفروا، jedhan kaafirtoon، إن هذا، أي ما هذا، قرآن كن hin taane، إلا إفك، kijiba، افتراه محمد، ifirraa nasbee isaarraa kaase malee waan biraa hin taane، waan Rabbi biraa dhufee miti، نعوذ بالله. وأعانه، محمدii gargaare jedhan، عليه، qur'aana kana fiduu irratti، قوم آخرون، orma biraatu gargaaree fi akkasitti fidan Muhammadii waliin, akkana jedhan. فقد جاءوا، abboo dhufanii jiran warri mushriktootaa kun، ظلما، miidhaa guddoo lubbuu isii miidhaniin dhufan، وزورا، kijibaan dhufanii jiranii, akkana jedha Allahu jalla wacalaa. Silaa adoo Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام qur'aana kana ifirraa kaasee fiduu danda'e, isaanillee arabuma colloota akka isaatii ifirraa kaasanii fiduu way dadhabanii jiran. Mee yoo Nabi Muhammad ifirraa kaaseessan, ifirraa uumeessan, isinillee arabuma fusahaa bulagaa'a warra colloota akka isaati, arrabni keessan kunoo kana, suuraa takka fidame, ayata 10 fidame. Ayyee, itti if laalaa dhaqanii dadhaban. Isaan dhiisi, wallaahi adoo jinniif insiin marti wal geesse qur'aana kana fakkaatuun dhufuu hin danda'an. Kana moo akkana? قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Warra Qureeshii kana dhiisi, jinnii fi insiin ka tokko keessaa naf adoo wal gayanii qur'aana akkanaa finnaa yaanii wal mari'atani, wallaahi dhufuunii hin danda'anii jedhe Allahu. الحمد لله رب العالمين. Maal, qur'aana kanatu kalaama Rabbiiti. Akkanuma akkanaan kalaamni isaa sifa isaa, sifti isaa fakkiin qabdu, fakkaataa isaa garamii fuudhanii fidarre? Rabbi warra gorfamnu haa taasisuuf. Sabihu waan mushriktoonni jedhan dhagaya, irraa baqadhaa, baradhaa gorsa kun. Akkana jedha Allahuun akka ayata dubbatamu kuno. يقول الله تبارك وتعالى: وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. وقالوا، jedhan ammallee mushriktoota jedhe، أساطير الأولين، kijiboota warra asiin duraati jedhan ammallee. Qur'aanni kun kijiba warra asiin duraarraa guurame. اكتتبها، ka Nabi Muhammad katabate, inni naa katabaa jedhee isaa katabama. فهي، kijiboonni warri asiin duraa ta inni dhufeen tun، تملى عليه، isarra qara'amti Muhammadii kanarratti، بكرة، ganamaa fi، وأصيلا، galgala adoo irratti qara'an qomatti haffazee akkasin nuttiin dhufe malee Rabbi biraan buunee jedhan. سبحان الله. وقالوا، min jedhan, afaan nama Rabbitti namanini waan inni haasa'u dhagaya, akka inni adaban qaba. أساطير الأولين، barruuwwan warra asiin duraa yookaan kijiboota warra asiin duraati qur'aanni kun jedhan. اكتتبها، ka Muhammad katabat warra asiin duraarra. فهي، kijiboonni sun، تملى، ni qara'amti، عليه، Muhammad irratti، بكرة وأصيلا، ganamaa galgal, ganamaa galgala osoo itti deemanii irra qara'an akkasitti haffazee nuttiin dhufe malee Rabbi biraayii miti, akkana jedha. سبحان الله. يعنون كتب الأوائل استنسخها فهي تملى عليه، تقرأ عليه بكرة وأصيلا في أول النهار وآخره. وهذا الكلام لسخافته وكذبه وبهته منهم، يعلم كل أحد بطلانه. Namni marri wanni isaan jedhan kun baaxil tahuu, kijiba tahuu in beek. Adoo inni sirraa kaasuu danda'e, wallaahi silaa isaan illeen fidan. قل، jedhi يا نبي محمد، أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. قل jedh، أنزله، قرآن kana buusee الذي، الله، يعلم، beek، السر. Sirrii fi samaawaat, samaawata keessatti taateef, wal ardi, ka lafa keessatti taate ka beeku santu buuse. Innahu kaan, Allahun sun tahe, ghafuuraa, ka cubbuu nama dhoysee duniyaatti aakhiraatti irra namaa dabru. Ghafuuran min alghafri wa huwa satru. Rahiimaa, tola oolaa tahee jira, rahmat qabeessa tahee jira jedha Allahun jalla wacalaa. Rabbi warra gorfamu nu haa taasisu. Shirktoonni akkana haasawanii jedha Allahun jalla wacalaa. يقول الله تبارك وتعالى، يخبر تعالى عن تعنت الكفار، وأن إسانها تولى سوى إساني، وعنادهم وتكذيبهم للحق بلا حجة ولا دليل منهم، وإنما تعللوا بقولهم. يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه: وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق، الآية. ترتيبنا كانوا مان وأن إسانها تولى. وقالوا، warri jedhan mushriktoon، maaltu sabate jedhan، maaltu argame؟ لهذا الرسول، ergamaa kana، يأكل الطعام، sagalee dhihana nyaatuuf akkuma kenna maaltu isa argame? Yoo ergamaa Rabbii dhugaan ta'e waan nyaannu maa nyaata? Maal bani aadami sila malaayika seetani? وقالوا jedhan، maaltu argame? Maaltu sabate؟ لهذا الرسول، ergamaa kana, namichaan ergamaa isin jedhu kana، يأكل الطعام، ka dhihana sagalee nyaatuuf. Yoo isaaniiti nama ergaa godhu Rabbiin, ka dhihana illee hin nyaanne, ka wayitti hin ajamne, ka akkasii erga. Sun malaayikaa miire? Akkana moo akkanaan? Yoo inni san ergallee warri uumaa kennaa miti, uumaa addaati, irraayyuu waa fahamnee hin dandeenye. Uumaa kana nutti ergiteellee isaanuma jedha. Gaafas illee namni Rabbi shaqaawummaa isaa fedhe kaa namni isa milkeessu way jira. ويمشي، ka deddeemu، في الأسواق، gabayaa keessa ka deddeemu, hiree barbaadatu. Maaltu rasuula kana argame jedha. Yoo dhugaan ergamaa isaa ta'e fakkuma inni taa'utti waan inni gabayaa keessa deddeemu irraa duroomummaa itti kennee achumamaan teessifnee jedha. الله أكبر. لولا أنزل، أي هلا أنزل، siimaan buufamin، إليه، gara isaa kanaa، ملك، malaa'ikni buufame، فيكون معه، maan ta'in isa wajjiin، نذيرا، sodaachisa. Malaa'ikni isa wajjiin dhufe ka cadaaba Rabbii ka inni nutti himu kana nutti himu, Muhammad dhugaa baane irraa fudhadhaa ka jedhu malaa'ikni isa waliin maan dhufinii jedhan. Akkana haasawanii hubadhaa jedha Allahu jalla wacalaa. سبحان الله. ويمشي في الأسواق، أي يتردد فيها وإليها طلبا للتكسب والتجارة. لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. يقولون: هلا أنزل إليه ملك من عند الله فيكون شاهدا على صدق ما يدعيه؟ وهذا كما قال فرعون. Kun akkuma Fircauna jedhe isaan dur, warra Makkaa kana dur: فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين. وكذلك قال هؤلاء على السواء. Mushriktoonni Makkaallee kun Fircauna jedhe jedha. Maal qalbii isaaniitti akka تشابهت قلوبهم akka Rabbiin jedhe جل وعلا. وقالوا jedhan: ما لهذا الرسول، maaltu ergaa kanaa sabat? Muhammadii ani ergaa Rabbii fiin jedhu kanaa maaltu argame? Maaltu isa gale? يأكل الطعام، ka dhihana nyaatuuf، ويمشي، ka deddeemu، في الأسواق، gabayaa keessa ka deddeemu rizqii barbaaduuf maali? لولا أنزل، maan buufaminiti؟ هلا أنزل jechuu، إليه، gara isaa، ملك، malaa'ikni maan buufamin؟ فيكون معه نذيرا، akka isa wajjiin nu sodaachisaa ta'u, akka inni ergamaa dhuga'aa tahe ragaa isaa ba'u. أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها، الآية. أو يلقى إليه، yookaa maan buufamin gara isaa، كنز، duniyaan guddoon maa ittiin buufamin jedha. Gaafas illee gartee duniyaa qabaanu oolchaa dureessaa gaaf tokko irraa oollaa faana yaatan malee ergamaa jettanii yoo faana yaatan jedhan. علم كنز ينفق منه. سبحان الله. أو تكون له، yookaa maa isaan ta'in، جنة، ooyruu، يأكل منها، والثمر inni irraa nyaatu. Akkanaa maa isaan ta'in? Ergamaa ta'uuf silaaf kunnamaa ta'uudha jechuudha. Amma isaantu sharxii godhee Rabbitti kennaaree, nama erguu feete akkana akkana godhi, akkanatti ergeedhe. سبحان الله. وقال الظالمون jedhan mushriktoon, warri Rabbitti waa waahiloomsu lubbuu ifii miidhe kun jedhan. Muslimtoota fa'aan jedhan: in tattabi'uuna, isin waa faanan deemtan, illaa rajulan, namicha mashuuraa kalkalamaa malee nama aqliin isaa nagaya qabdu faana deemaa hin jirtanii jedhanii muslimtoota. Akkana haasawanii hubadhaa yaa muslimtoota. هكذا يقول الله تبارك وتعالى، سبحان الله. أو يلقى إليه، yookaan maan darbamiin maan buufamiin gara isaa kanzun, duniyaan guddoon jedhan, wanni akka birrii warqii faa tuulamtee isaa teessu. أو تكون له، yookaan maa isaan ta'in جنة يأكل منها، awruun irraa nyaatu. وقال الظالمون، mushriktoonni jedhan, muslimtoota fa'aan jedhan: إن تتبعون، isin waa faanan deemtan، إلا رجلا مسحورا، namicha falfalamaa malee, ka falfalli qalbii isaa injifatee waan arge haasamu kana malee waan biraa faana deemaan jirtanii jedhanii muslimtoota. انظر، laali yaa nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام، كيف ضربوا لك الأمثال، akkamitti، كيف، akkami، ضربوا لك، akkasii godhan، الأمثال، fakkiiwwan hedduu, yookaan gartee isiniin falfalamaa siin jedhan, yookaan gartee isiniin wallisaa siin jedhan, yookaan raagaa siin jedhan, yookaan maraattuu siin jedhan. انظر، laal، كيف ضربوا لك، kami akkasii godhan، الأمثال، fakkiilee hedduu, isa kaan waan kaanis fakkeessa, isa kaan kaanis. فضلوا، badanii warri sun karaa haqaarra. فلا يستطيعون، hin dandayan، سبيلا، karaa haqaa dacha'uu hin dandayanii jedhe الله جل وعلا، سبحان الله. فضلوا أي جاءوا بما يقذفونك به ويكذبون به عليك من قولهم ساحر، مسحور، مجنون، كذاب، شاعر، وكلها أقوال باطلة. Haasawi isaa haasawa nama falfalamaa illee hin fakkaatu, haasawa maraattuu illee hin fakkaatu, haasawa kijibaatii illee, haasawa wallisaatii illee, haasawa raagaatii illee. Haasawi nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام kalimaa lamaa sadihin nama amansiisuu danda'a rabbiin isaa godhe. Jaraan rabbi warra gorfamu nu haa ta'isu. Sahaabaa nama aakhira sahaabaa ta'e keessa nama khutbaa nabi Muhammad callaa nama ne jiraami. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. خطبة قرأ نبيين قافة من كافرات كبيرة: أعدها علي، من الرد الدين إما جتا dubbii teessan yoo an xiinxal dubbii warra falfalaatii walin laal, walin fakkaatu, haraagaatii walin laal, walin fakkaatu, amaraattuutii walin laal, walin fakkaatu. Abboo, dubbii rabbi biraa dhufte teetuni: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Haganuma calla. Allah kuni hoo warra adoo dubbiin nabi Muhammad dhugaa tahuu, waan rabbi biraa dhufe ta'uu beeku, akkanaan kijibaaf rabbi biraan dhufne jedheet giddiin dhoowwatu beekaa. Warri kun rabbi warra gorfamnu haa ta'isu yaa jiran. سبحان الله. وكلها أقوال باطلة، كل أحد ممن له أدنى فهم وعقل يعرف كذبهم وافتراءهم في ذلك. ولهذا قال: فضلوا عن طريق الهدى، badanii warri akkasiin jedhu sun karaa, فلا يستطيعون سبيلا، karaa dacha'uu hin danda'an jedha اللهم. وذلك أن كل من خرج عن الحق وطريق الهدى فإنه ضال حيثما توجه، لأن الحق واحد ومنهجه متحد يصدق بعضه بعضا. هكذا يقول الله تبارك وتعالى، يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه: تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. كانوا ترتيب. تبارك، خير نساء الدمات يوكا ألته، الذي، ربين، إن شاء، yoo fedhe، جعل لك، sii godhu يا نبي محمد، yoo fedhe sii godhu، خيرا، caalaa، من ذلك، waan isaan lakkaawan sanirra waan caalu ka sii godhu yoo fedhe rabbii san khayriin isaa heddummaat. جنات، jannatoota ooyruuwwan، تجري، yaatu، من تحتها، jala isii، الأنهار، laggiin ka yaatu kasan sii godhu. ويجعل لك، ka sii godhu، قصورا، fooqilee hedduu ka sii godhuu danda'u rabbiin suni khayriin isaa heddummaat, waan fedhe sii godhuu danda'a Allahun kana jedha rabbiin جل وعلا. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. ثم قال تعالى مخبرا نبيه أنه إن شاء لأتاه خيرا مما يقولون في الدنيا وأفضل وأحسن. تبارك، ol tahee jira, yookaan khayrii isaa tagara gabroota gadi buutu heddummaat. Alladii Allahu in shaa'a yoo fedhe jacala laka sii godhu khayran waan caalaa tahe min dhaalika waan isaan lakkaawan sanirra waan caalu ka sii godhu yoo fedhe Rabbii san khayriin isaa heddummaatu. Jannaatin jannatoota tajrii yaatu min taxtihaa jala isii al-anhaaru laggiin ka yaatu san ka sii godhu. Wayajcal laka qusuuraa ka fooqiiwwan sii godhu Rabbii kana khayriin isaa heddummaatu san sii godhuu dandaha Rabbiini. Yookaa duniyamattuu ooyruu akkasii fooqii akkasii sii godhuu dandaya osoo fedhe. Kanaaf akkasi hubadhuu jedha Allahun jalla wa'alaa. Ay innamaa yaquulu haa'ulaa'i haadha haakadhaa takdhiiban wa cinaadan laa annahum yaxlubuuna dhaalika tabassuran wastirshaada. Adoo waan akkasii Rabbi nabi Muhammadii godheellee ka qajeeluu miti bar warri kun kijibsiisumaaf dinnamatu akkana haasoysiisa. بل تكذيبهم بيوم القيامة يحملهم على قول ما يقولونه من هذه الأقوال. يقول الله تبارك وتعالى بل كذبوا بالساعة. بل كذبوا إضرابة ربي في واجت ودبتا فكيه الدوتي قد ودبتا. بل كذبوا بالساعة قياما ينكي جبسي توري نبي محمد. بل كذبوا جبسي سنيجرا بالساعة قياما si waa jettu adeessu qiyaamaa gudditti iyyuu hin jirtu hin kaafamu eega duuneedha. Wa'actadnaa qopheessineedha Allahuun jalla wa'alaa liman kazzaba nama kijibsiise bissaacati qiyaamaa eega duunee biyyee taane hin kaafamnu jedhee nama kaafama kijibsiise qopheessine sa'iiraa jahannamii qabsiifamtuu ibidda qabsiifamtuu qopheessineef jedha Allahuun jalla wa'alaa. Warra nagaya qabu Rabbiin nu haa taasisu. أرصدنا لمن كذب بالساعة سعيرا عذابا أليما حارا لا يطاق في نار جهنم. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. إذا رأتهم إذا رأت يوبرت جهنم هم مشركتوتا كان جهنم ibiduma Rabbi qopheesse sanatu mushriktoota arga. In agartille isaaniif dubbattille isaaniif hawwitille. إذا رأتهم أي جهنم إذا رأت يوغرت جهنم هم ور كفارا مشركتوتا كان يوغرت من مكان بعيد فكفبع الرّ ويتملايكني فارأتيان أسيغرت جهنم لها سمعوا لها جهنمي تناني أغيان تغيظا دلن سوء سين إسان الرد دلن قونك دلن سوء سين أغيان كفار وزفيرا إيان سيسين إسان إيس كان أغيان يجد الله جل وعلا تكاد تميز من الغيظ إلى آخر الآية. أكا الله جل مشركة إسين أسديما يوغر في جهنم دلن قونك وهيد أغيسك إيان سيسين إيس akka gartee fardaaf gaangee yoo midhaaniin itti deeman akkam taate itti hawwitee akkam taate iddoo itti biraan hin gahin qoonqa isiin dhageessiftu jiraami akkas jahannam yoo kaafiraan itti deeman qoonqa dhageessifti yaa Rabbiin nagaa nu haa baasu yaa cibaadallah. Subhaanallah. سمعوا لها يعني في مقام المحشر سمعوا لها تغيظا وزفيرا حنقا عليهم كما قال تعالى إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ يكاد ينفصل بعضها من بعض من شدة غيظها على من كفر بالله. نما ربتي كفر إبد كسلا قرتين نسبين قف دبت وان بيك وان دقيت وقبو ملين وينون نما ربتي كفر يوغر فقط سين تدلل والله أجائب بد جهنم ربين بيتك في الله سبحان الله. إذا رأت يوغر في جهنم هم صار مشركتوت ورا ربي وجين وان برا قبر يوكا ربي ديسي وان برا قبر كان يوغر من مكان بعيد بك فقور سمعوني الأغا يورث لها جهنمي تغيظا دلن سوء سين ثاني رد دلن قوم دلن سوء سين أغا وزفيرا إيان سيسين يجيب كان الأغا مؤمن توني هو لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. فإذا إذن دقا مؤمن تون نجتو وان نسبين إساني في رب إساني وتهو مؤمن توتا نكنا الله جل وعلا رب مؤمن توتا لقانو هاتاي زفير يتون إيان سيرا. وإذا ألقوا Yoo darbaman, mushriktoonni kuffaarri kun yoo darbaman, minhaa jahannamii tanarraa makaanan dayyiqaa, ay fi makaanin dayyiq, bakka dhiphoo, bakka rakkoo keessatti yoo darbaman, muqarraniin, walitti qoqoronya'amoo, walitti hihidhamoo haala tahaniin, mushriktoonni yookaan muqarraniina shayxaana isaan jallisee walitti hidhamoo haala tahaniin bakka rakkoo keessatti yoo darbaman, hunaalika bakka sanitti dacaw ni yaaman, hunaalika bakka sanitti subuura halaaka yaaman. Ee badii teenna, waqtiin kee geettee nutti koottu, badii teenna, ee badii teenna jedhan guyyaa san. Subhaanallah, Rabbi warra san nun taasisin. وإذا ألقوا yoo darbaman mushriktoonni منها jahannamii tanarraa مكانا ضيقا، أي في مكان ضيق, bakka dhiphoo, bakka rakkoo keessatti isaan keessa garagaluu hin dandeenye, مقرنين shayxaana isaaniitiin walii hidhamoo qoronyaamoo haala tahaniin, yookaan gariin isaanii gariif, دعوا ni yaaman, هنالك bakka sanitti ثبورا halaaka yaaman, badii ifitti yaaman, badii teenna, waqtiin kee gahe koottu nutti je'aniin, akka bannee jahannamii tana laalaa isii arguu dhiif. Subhaanallah. قيل يعني مكتفين. دعوا هنالك ثبورا بالويل والحسرة والخيبة. يقال لهم إسانين جرم دوب إتسان بديامة: لا تدعوا اليوم، لا تدعوا أيامنا اليوم ثبورا واحدا، بديتك ألا أيامتنا وقتك ألا نبدي سنين جلسنا، وادعوا يا متى ثبورا كثيرا، بدي حلاك هدو في ياما ولا يا رب جل وعلا. سبحان الله، رب وركنا متاتنا. أيها الإخوة والأخوات، هكذا يقول الله تبارك وتعالى الآية: لا تدعوا اليوم ويلا واحدا وادعوا ويلا كثيرا. وقيل الثبور الهلاك، والأظهر أن الثبور يجمع الهلاك والويل والخسار والدمار، كما قال موسى لفرعون: وإني لأظنك يا فرعون مثبورا، أي هالكا. Akka callaa nubbadee jettanii jallisinaa, nubbadee nubbadee jechaa oolaati deddeebi'aa jedhaan. Allah: لا تدعوا اليوم yaamatina har'a ثبورا badii yookaan halaaka واحدا tokko callaa yaamatina، وادعوا yaama ثبورا كثيرا halaaka hedduu, marroo hedduu itti deddeebi'a, badii baasaa oola, faarsaa oola jedhaan. الله جل وعلا: اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم، إلى آخر الآية. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. يقول الله تبارك وتعالى: قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. يقول تعالى: يا محمد، هذا الذي وصفناه لك من حال هؤلاء الأشقياء الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم، فتتلقاهم بوجه عبوس وبغيظ وزفير، ويلقون في أماكنها الضيق مقرنين لا يستطيعون حراكا ولا استنصارا ولا فكاكا مما هم فيه. أهذا خير أم جنة الخلد؟ قل jedhi يا نبي محمد، أذلك في balaa Rabbi kuffaara qopheesse jahannamii santu خير caalamoo أم جنة الخلد moo jannata abad keessa ta'an santu caalaa jee الله. Waa walitti dhufaayyoo isaate. قل jedhi يا نبي محمد، أذلك jahannamii Rabbi kuffaara mushriktoota qopheesse santu خير caalamoo أم جنة الخلد moo jannata teessoo san التي jannanni sunuu وعد ka isii baallamame المتقون warri Rabbiin sodaatu, Rabbii warra sodaatu baallame, كانت لهم jannanni taatee jirti muttaqtoota جزاء galata dalagaa isaanii ومصيرا أي مرجعا bakka isaan itti galan, isaan itti deebi'anillee taateefii jirti jedha الله جل وعلا. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا. لهم muttaqtoota warra الله sodaatu فيها jannata keessatti ما يشاءون homa isaan fedhantu argamaa fedhe الله جل وعلا. Rabbi nu haa taasisu warra sodaatu. خالدين achi keessatti abattahoo haala ta'anii, isaan achi keessatti abattahuun qaddaramaa haala ta'e, كان tahee jira على ربك Rabbii keetirratti وعدا baallama مسئولا kadhatama. Jannanni kun waan Rabbi baallama ta'e ka isa kadhatu umaltanii kadhadhaa baallama kana ilaa Rabbiin baallama isaa dhugaa godha. Rabbiin nu haa kennu jannata isaa. لهم فيها. Lahum muttaqtoota warra Allahu sodaatu fiihaa jannata keessatti maa yashaa'uun wama isaan fedhantu isaaniif jira. Khaalidiin achi keessa abattawoo haala tahanii abattayiinsi isaanii qaddarama haala ta'e kaana tahee jira calaa rabbik rabbii keetirratti wacdan baallama mas'uulan kadhatama kadhatu umalta ay laa budda an yaqaca wa an yakuun كان على ربك وعدا مسؤولا. ينال ابن عباس يقول: سلوا الذي وعدتكم كدتا وانا نسني بالما كان أن كدتا كوان جدت ربي، أو قال: وعدناكم ننجز إسنيهن. وقال محمد بن كعب القرظي في قوله: كان على ربك وعدا مسؤولا، إن الملائكة تسأل لهم ذلك. سبحان الله. كان ينني تهجر على ربك ربي يجرد وعدا بالا مسؤولا كأسما والرب بالا مسيني ككدت ملتني كدت يا ربي ونوكن لأن كدت يا مال يا ربي نوكن بالا مسؤولا كأسما كأسما كملائكني مؤمن توتا كدت جنة كان ملائكني اللي مؤمن توتا كدت تيجا مي آية الرنو قجل جتمي ملائكوني مؤمن توتا بني آدمي جنة كدته جنة ربي را بربادو. هيه من يذكرون؟ هيه نعم ها لا إله إلا الله. أبو أدب ما في اللي ضمني كوني ولا اللي وان كان ما بيه خير ربي سمي أكيد مجرد ملائكون من كدتني جنة مؤمن توتا كدتن جنة قرتي ربي بالله ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم. مؤمن توتا جنة كيس أو تبالم تفتن سنتي يا ربي كنا يدني ملائكون اللي كدتني الذين يحملون العرش ومن حوله إلى آخر الآية. نهاية سنكراء كنافو كان تهجر على ربي ربي كيترد جنني وعدا بالا مسؤولا كالأتما بالا ما كدت وملتني رد بالا ما ملي ملائكة إسني كدت كان الله جل وعلا. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه: ويوم يحشرهم ما يعبدون من دون الله. الآية كرمام ترتيب. ويوم يحشرون ويوم يحشرهم. واذكر أيها النبي وبطن يا نبي محمد يوم يحشرهم ويا الله والاتسان كف مشركتوتا وما يعبدون وأن تنقبرن لي من دون الله الله مليجر فيقول تقبرمو تنينجه ومشركتون دنيا رتي قبرات قرانين جه أأنتم في سنتم أضللتم تماكمو عبادي هؤلاء قبروتك يكان ورى كفركان إسي ورى قبرمات ركان جلسمو أم هم ضلوا السبيل وإسان تجلتي جدي قافة ربي جل وعلا وري ربي قافة هو الركان قبرمو رمكتوني قبراترا. يقول تعالى مخبرا عما يقع يوم القيامة من تقريع الكفار في عبادتهم من عبدوا من دون الله من الملائكة وغيرهم، فقال: ويوم يحشرهم. واذكر أيها النبي يوم يحشرهم وبدأ يا نبي محمد ويا رب مشركتوت كفار ولكب وما يعبدون وأنسان قبرين الله من دون الله كالله ملجه فيقول كرب إنجر أأنتم قبرم أنجر في سنتم أضللتم جلسموا عبادي هؤلاء كبروتك يا كان سنتم أماتموا كإسان كفران سنتم ودموا أم هم ضلوا السبيل وإسمك إسان مكراكي يرى جلت كتاب جد أمالي ربين جل وعلا دلقانا مراتو أدام بيك دلقان نما إسرت أكتة أديفت أمي أدام براتو أخبتو أديفت أمي إئن سلولكم. قالوا نجد الملائكون سبحانك قل كل ما فيها أنك يا رب قل كل يا رب ما كان ينبغي لنا ما كان إنسان ينبغي لنا كانوا برباك سنتان كانوا ملنتان أن نتخذ متاتفتون من دونك في قدت من أولياء جال الليوان مقبرا قدأتون نون ملويا ولكن هاجن يا ربي كن متعتهم ورى كفارا كانك أنانيستيك أنانيستي قدتيفته إسانيف وآباءهم أبوت إساني الله سجوك أنانيس يا رب حتى نسوا حق إسان إرام فتنتك الذكر قل وكانوا. Tahanii jiran qawman buuraa, tuuta badi'ii, tuuta halaakamoo isaantu ta'e malee nu isaan hin jallifne yaa Rabbii. Kana jedhe. Qaaluu, malaayikonni hin jedhan, subhaanak, qulqullinna kee yaanne yaa Rabbi, ati qulqullooysa, maa kaana yanbagii lanaa, kanuun malu hin taane jedhan, kanuu barbaachisuumi, an nattakida, nuti godhatuun, min duunika, si malee, sii gaditti, min awliyaa'a, jaalalloota godhanne nu gabbaraa warra saniin jennee isaan jallisuun nu hin malu. Walaakin haa jennu, matta'tahum, isaan qananiifte yaa Rabbi warra kana, wa aabaa'ahum, abboota isaaniillee hin qananiifte, qananima teessaniin si kafaran, hattaa nasu dhikr, haga isaan irraanfatanitti godhe, wakaanuun isaan qawman buuraa, tuuta halaakamoo ta akkasii tahanii. Akkana jedhaniis warri gabbaramaa ture ifirraa jawaaban. Rabbiin ni jedha duuba isa kana jalla wa'alaa, faqad kazzabuukum bimaa taquuluun, faqad kazzabuukum, isin kijibsiise warri, bimaa taquuluuna, waan isin jettan isin waakkatee jira ree warri jedhaan warra gabbaraa turen. Famaa tastatiicuun, hin dandeettana, sarfan walaa nasra, sarfan, cadaaba kiyya ifirraa deebisuuf, walaa nasra, tumsalle lubbuu teessanii argamsiisuu hin dandeettan. Waman yadlim minkum, nama lubbuu isii miidhe isinirraa ka ta'e, nuziqhu, isa dhandhamsiifna, cadaaban kabiiraa, qixaaxa inni guddaa tahe jedhaan Allahun jalla wacalaa. Ay laa yaqdiruun calaa sarfi alcadaabi canhu ولا الانتصار لأنفسهم، هكذا يقول الله تبارك وتعالى: فقد كذبوكم كان، أي فقد كذبكم الذين عبدتم من دون الله فيما زعمتم أنهم لكم أولياء وأنهم يقربونكم إلى الله زلفى، فقد كذبوكم، isin kijibsiise warri kun yaa warra waa gabbaraa ture kan warri isin waakkate, بما تقولون، waan isin jettan, Rabbin nu dhiyeessa ka jettan, jaran nu gabbaraa jedhe ka jettan, isin kijibsiise, isin waakkate warri. فما تستطيعون، hin dandeettan, صرفا، cadaaba kiyya ifirraa deebisuuf, ولا نصرا، tumsa ifii fidulle. ومن يظلم، nama lubbuu ifii miidhe, shirkiin, منكم، isinirraa ka ta'e, نذقه، isa dhandhamsiif, عذابا كبيرا، qixaaxa inni guddaa tahee jedhaan Allahun جل وعلا. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. ربي warra gorfamu haa taasisu, tawxiidatti warra cisu Rabbi nu haa taasisu yaa jenna. Tawxiida nama barbaachisa, Rabbi callaa gabbartii haa godhatu جل وعلا. يقول الله تبارك وتعالى، kuni aayanni as deemtu jecha isaanii kareef ayata dabarte keessatti odeeffame ka isaan مال هذا الرسول يأكل الطعام hayyee ويمشي في الأسواق isaan jedhan san irraa jawaabuuf. يقول الله تبارك وتعالى: وما أرسلنا، كان ترتيب، hin ergine yaa Nabi Muhammad، قبلك، siin duratti، من المرسلين، ergamtootarraa، إلا إنهم، haala isaan، ليأكلون الطعام، dhihana ka nyaatan tahanii malee nama dhihanattuu najamne in ergine nu takka'a. Warri siin duraallee warruma sagalee nyaatee jiraatu. Kuni rasuulli waa nyaatu ka gabayaa keessa deddeemu maal maa siin jedhan, akka waan rusultoonni siin duraa waa nyaanne gabayaa keessa yaane. وما أرسلنا، isin ergine، قبلك، siin duratti yaa Nabi Muhammad، من المرسلين، ergamtoota la، إلا إنهم، haala ergamtoonni sun، ليأكلون الطعام، ka dhihana nyaatan tahanii malee isaanii dhihanatti hin hajamte, akka malaa'ikaa akkasiin ergine, ويمشون، ka deddeeman haala tahanii malee، في الأسواق، gabayaa keessa. Warri asiin duraallee akkanuma riskii barbaadu yaa gabayaa keessa dhihana nyaata, si callaa ammaa akkas jedhan, akka waan si callaa irratti dubbiin kun argame. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. هكذا يقول الله تبارك وتعالى: وجعلنا، goonee jirra، بعضكم، garii keessan، لبعض، garii، فتنة، mokkortii goone, akkanatti waliin isin mokkora, akkana الله اختبرنا بعضكم ببعض وبلونا بعضكم ببعض لنعلم من يطيع ممن يعصي. أتصبرون، isin obsitan moo obsa dhabdanii isin laalu'u garii keessan gariin mokkora. وكان ربك، tahee jira Rabbiin kee، بصيرا، arga kawaa argu taheetin hin jira. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. ربي warra gorfamnu haa taasisu يا عباد الله. Tawxiidarra Rabbiin gadi nu haa daasu, qalbii teenna tawxiida keessatti nu haa godhu, rasmii Rabbi nu haa tolu, salaata Rabbi nu haa kennu.